aada oromootti istiraateejii bebbeekamoota kallattii tokkorraa maddisiisuudhaan ummata keenya ceesisuuf biyya keenya ceesisuuf dimokiraasummaa dhugaate nageenya dhugaate tokkummaa dhugaate biyya kana keessatti fiduudhaaf qabsoon dhaabbanni dimokiraasummaa ummata oromoo gochaa jiru yeroo kamiyyuu caalaa cimee kan itti fufu ta'uusaa isin ibsuu barbaada. Sabni keenya boquusaa kan ol qabatee miila lamaan lafa ejjetee hojjetu wabii akka inni qabaatu taasisuudhaaf hojii babal'aa hojii gurguddaa jalqabnee jira. Gurra keenya uummata keenyaaf laannee hundaa ol qonnaan bulaa Oromoo kan hojjetee dafqee biyya jiraachisaa jiru boo'icha keessaa baasuudhaan abbaa lafummaa abbaa biyyummaa isaa dhugoomsuuf hojiin gurguddaa jalqabamuu isaa sirriitti nu hubattu. Qonnaan bulaan keenya hafuutii bu'uuraalee misoomaa argachuu wabii jireenyaa dhabee lafa isaarraa buqqa'ee dararamaa kan ture murtii keenyaan murtii mootummaa naannoo Oromiyaatiin lafa isaatti qeessaatti guyyaa har'aa akka inni deebi'u yeroo taasisu hundaa ol anaan dabalatee hunda keenya gammachuu guddaatu nutti dhagahama. Hojjetaan kun hiyyummaa keessa tureera, rakkoo keessa tureera. Rakkoo sana keessaa baasuuf uummanni keenya mootummaan naannoo Oromiyaa lubbuu isaarraa aansee kan jaallatuuf kan qabu lafa isaa dabarsee isinii kenneera. Lafa kana eeggachuun lafa kana dhalootaaf ceesisuun dirqama keessan taa'aa jechuudha.